Jira jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya har'aan banaatti immoo viidiyoo ajaa'ibsiisaa tokko hanga walitti deemnee jira. Viidiyoowwan kan daawwannee hanga xumura jaallattis waliin nuti hojii shaan shaan ba'an hanga xumuraatti nama kana turte taasisuu qabdan itti fufaan jira. Kanaafis viidiyoowwan adda addaa kan ta'an viidiyoo dhiyeenya kana kana waan nuti dhalaa jirru jechuudha. Isaan hedduu arrabsee ture. Sababa ishee kana abaarsuuniif isaan maal jechuudha itti galaa isaan sun isaanii maal jiru. Suni waliin ilaaluudhaan isaan maal gootan like share subscribe godhan afaan nutti taasisa. Viidiyoon jalqabaa irraa hanga dhumaa waliin turte taasisa. Dubartii odoo hin heerumne ama 30 ta'e ama 20 teessu 25 teessu 30 jirtu dulloota hayyo guddoo tigalee dulloota addaa dulloota gartee hayaa fixate dulloota qaamfii fixate dulloota woon fedhe haasa'u musiibaa. Heerumanii maal tatteenye moo mana? Eessatti ta'an hin jettu ati. Eessatti ta'an hin jettu. Jaartottiin isaanii tiiktooki. Jaarsi isaanii tiiktooki. Jaartiin isaanii tiiktooki. Ka dhiiraatis. Ama 25 amata 25 lafa ta'a barsanu. Umriin tiyya ama 25 jaar ani gana jaabar ani ganaa ijoollee jaar. Maaltu ijoollee hoo? Haraamuu baaftee bara. Sigale maaltu hafe? Maal eeyda? Maadaa tantazir? Zinaadha eeyda? Deebisaa akka shaqaaf deebisanii jechuudha. Tokko namoonni jechuudha baay'inaan inni namni gurguddaa inni gadi ba'anii sheekha nama dhiisu hin jedhaniin sheekhatti dubbisuun akkamitti nu jetta nuti sheekha nama xixiqqaadha jennee beekuuti sheekha ajandaan kun maaf ta'e sheekha dubbiin tun hin taane jedhanii viidiyoo isaan sheekha irratti waraabaa jiranii jechuudha. Isaafuu ijoolleen shamarranii viidiyoo ajaa'ibsiisaa ta'e kana waraabaa jiranii garuu viidiyoon akka isaan waraabanii suma maal laata jechuun kan hin oolamu. Namoonni hedduun akkamitti sheekha haala sheekhi maal hin jee sheekhi galchi jedhan mee lafa hojjetan ta'ee jiru. Yoo Oromummaan akkana taate, yoo Islaamummaan akkana taate, wal gaafata, Rabbi irra wal kafasne. Sheekh Anwaar nuuf ati Rabbi irra wal kafasne. Viidiyoo Rabbi dheeraa irra wal jechuudha kafasne gadi Sheekh dhiqaa. Anwaar. Sheekh Anwaar waan dalagatte guutuu hijaaba kee waan ati naan gumma salaattee soomante ulaa jannataa dura sirraa fudhanna. Wali gallee nuti hangi beeraa kun. Wallahi waan ati ilaa hanga ammaatti laftaatee hajjii fi umraa dhufte ulaa jannataa afaan daddaabbannee adda qooddanna. Rabbi wal dhiif jecha tokko siin hin jennu. Wallahi yoo rabbiin jiraate. Waa takka illee ati uumaa saffaa nu murachiiftee abdii nu murachiiftee waa takka illee waan duraan jenne ajjanullee nu dhorkitee buloo nu dhoofsistee. Nuti nam meeqaa nu dawwalee umrii teenya waggaa gaafadhu 27 8 himachuu jirra. Ati akkamitti akkasi nu laalte sheekh Anawar? Akkamitti akkasi ijaan nu laalte dulloota ta'uu keenya nu garte ati mee yaa Anawar akka kun gaarummaa waan garte keessaa nutti himtu sheekh Anawar? Yeah! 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 Isin warri koomantii kun dhageessanii ma waan kofaltan hin qabdan tokkollee waan kofaltan hin qabdan koflaa miti kun tuni koflaa miti tuni koflaa miti wanni kun koflaa miti maaliif ni beektanii yoo gattatteenyee silaa biyyatti heerumnee ilmaan dadhallee ilmoo teenya kanninee gurbaa qarfuusifannee hudduun gatteenyee aalii ollaa keessa yaanee gumaata dhaynee aruuza dhaynee Dubbiin bakka afooshaa isaa walitti himaadhaa bira dhufteerichi isaanoo ta'aniiti miidiyaa kana irraa haala godhachuu yoo ta'e osoo inni yoo ta'e sheekha Anwaar irraan harkaa qeeqa gurguddaa irra geggeessi. Sheekha haa qeeqanii malee qeeqni isaan irratti geggeessaadhaa jiran kun qeeqan inni oofuu jiru garaagara. Isaan oomee maaliif kana irratti geggeessan? Sheekhichoo eessaaf gaa kana irratti jedhamee waan oola. Garuutu viidiyoowwan adda addaa tuqan. Yeroo dhalaan tan qofaa miti. Mi'a ragan tun biraatiin ni jirti. Hanga xumuraatti nama let's go. Dubartii odoo hin heerumne ama 30 ta'e ama 20 teessu Viidiyoon isiidhaa kun hedduu 25 dheeraadha. teessu 30 jirtu dulloota hayyo guddoo tigalee dulloota addaa Dulloota gartee hayaa fixate. Dulloota qaamfii fixate. Dulloota woma fedhe haasa'u. Wagguun dhaqee sheekh Musiibaa. Warqinaa dhumatanii lafa isaanii irraa isaanii Heerumanii maal tatte jedhama mana? Eessatti ta'an hin jettu. Eessatti Biyya ta'an gahee hin jettu. gatallee Jaartii. Biyyi tanaa jijjibaatee bara. Mee viidiyoon waa'ee tiktookaa kana irratti gaafii hedduu hedduu ta'e namoota hedduu ajaa'ibsiisuu fi tiktooka kana irratti namni waan maal qabu Yoo diyyan barin bara Onarraa deemu beeku siif. Ooyiruu sifumaaf dhaqa malee jira. Eegi taa'ee silkuma laaqa jira. Gurbaan kun ol ka'ee kalla tokko lamaan fuudhu jaan ammoo yaayaan irraan tuqina. Haya mee Namoota sabiskiraayib waan nu godhaaf Inni jiina. dalagu jiru isaan deemna irraan beeku. Sabiskiraayib godhaa jetturi. Jiraniifu sababa kanaa kana jechuudha. Dhaamsi isaan namaa dabarsan, wanti isaan hojjetan, wanti isaan tiktookii kana irratti fidan waan namoota hedduu ajaa'ibsiise, namoota hedduu rifachiise, kuunis wanni ta'e irraa itti ilaalaa jiran. Gadi ba'anii isaan waa'ee kanaatu sheekanaa ta'e kan biyya eeggatan namaatis datalanii. Ol buti ol buti. Ee bada hiyyeessa. Otoobisiin kanumaatu baale bu'a. Ee bada hiyyeessa otuma taaru du'a. Way ani haa cabu. Ol buti ol buti. Ee bada hiyyeessa. Otoobisiin kanumaatu baale bu'a. Ee bada hiyyeessa otuma taaru du'a. Way ani haa cabu. Isin faan waamma gootu fi waamma jittuu adda walaaltee fi muraaf murtee kana kan itti malee akkuma silaa kana kan godhu malee harka kanaa qabbanaa hin ta'e silaa harka kana buusuu jechuudha. Dubbiin tajaajila kana duraan duraan muraaf wallahi billahi tasee sunaa duraan fudhatanii ture kan nama dhibbisiisa. Ay carraan silaa kana ta'e jechuudha. Egaa viidiyoo tokko kan ajaa'ibaa ittiin dhiyeesse egaa viidiyoo namni namatti jiru eega. Isin osoo hin taane maal jedhama nama tokko kan hawana keessa taa'ee haajii iyyuu jiru tokko yoo argitan maaliif jira namni kun jedhanii ni inni haajii yeroo iyyuu jirtu bishaan qaban dha hamatee jechuudha nama hamatee isa karaa immoo jiru kana waan biraa ta'anii tola irratti walitti deebi'anii itti dhaqanii lafa namaa tun jiru namaa jiru jedhanii mana dhaabanii kaasu maal fiigee jedhanii ni bareeda kan tun caalutu jira maal eegaa jimaa waa'ee jimaa laatan yeroo keessatti dawaa Rabbiin tolche tolche warri jimaan haraam birraan dhawaa waan namaa sa'aan tollee nama keessatti dhawaa waan namaa sa'aan tollee nama keessatti dhawaa. Rabbi yakhwan Allah Allah suma suma. Alim. Namaa tolle Chirayisatti dawaa chirayis chirayita lafa jira ilmi namaa tolle guutuu isaanii chirayita dhawanii fixanii gargar takka namni isaan booda deebi'ee kana ilaalanii bakka isaan guutuu inni irra guutuu si gaafa booyyee gafuutee kana isaan dhawa kana ta'e jechuudha. Yoo baadiyyaa faana akkuma dhawamanii uffatanii takkuma wanti isheellee waan ajaa'ibaa nama irratti haasa'amee eegamu ishee ajaa'iba. Ol buti ol buti. Ee bada hiyyeessa. Otoobisiin kanumaatu baale bu'a. Ee bada hiyyeessa otuma taaru du'a. Way ani haa cabu. Maaliif jennaan kun uffata milishaa hidhateetti inni uffata milishaatiin milishaa akkasuma hin fakkeenya agarsiisu jira. Garuu immoo kun osoo milishaa hin ta'in maaliif jennaan kun intala ammoo itti to'ii fi miidiyaa kan dhiyeenya irratti namni ilaalee nama jira. Nama fakkeenya kun uffata waraanaa hidhatee gaafa inni akkas godhu milishaan ta'ee baate akkasuma dhabaan guutee dhabaan uummata lafa jedhan kan milishaan isaan nuti irraa kasu jechuun gara. Egaa wanti ishee Yaa sheeyticha eessumaa rabbiin si kaasee jimaa keenya buute. Yoggaa baabura kortee harargee gabbuute harargeen siirifattee qaariyaa baafatte. Fitaa maallaqa jimaatiin mudawwar bitatte maallaqa jimaatiin barkobee bitatte maallaqa jimaatiin mudawwar bitatte maallaqa jimaatiin kitaaba bitatte maallaqa jimaatiin soolaa bitatte maallaqa jimaatiin barkobee bitatte. Jimaa haraam jechuu eessuma argatte jimaa haraam eessuu daliila quraanaa fi hadiisa keessaa eessuma argatte yaa sheeyticha abaarame dachiin baritti rakkatte. Harargeen hundinuu bargaa si dallante yaa laaffisaa shidda waan jabaate Allahumma salli alaa Muhammad yaa laaffisaa shidda waan jabaate Allahumma salli. Alaa Muhammadii alaa fisaa shitta waan jabaatu. Sheeticha jechuudha amma dhiyeenya kana fidee gadi ba'ee bifa mataatiin jechuudha taa'ee an jimaan haraam jimaan haraam ergaa nuti hin nyaatinaa jee hawaasaa fi jechuudha dargumaa fi arsii jidduu rakkoo uume. Kan isheen irraa gadi mudawwaris bitteen kitaaba bitteen qaari'aan gaafatee baabura miira sin jedhu jinaa fi kan isheen kana ajaa'ibaatiin ni taatu. Maal jimaan haraamii haraamii waan namni odoo jechoota kun gandummaa kun gosummaa garagaraa kan isheen gamsu bittaa ta'ee firiitti bareessu jechuudha inni viidiyoo dheeraa waa haala yennuu siif jedha akkasumas jimaan waan isaaniif hin godhin qabu qaariyaa hunda isaaniif isaa taasisaa ture jechuudha. Eegaa mee eegaa tookii waan nama godhu hojjetu as gara. Yoo diyyan barin bara. Onarraa deemu beeku siif. Ooyiruu sufumaaf dhaqa malee jira. Eegi taa'ee silkuma laaqe jira. Gurbaan kun ol ka'ee qalla tokko lamaan fuudhu jaan ammoo yaayaan irraan tuqina. Haya mee subscribe mu godhaaf diina. Dalagu jiru isaan deemna irraan beeku. Subscribe godhaa jetturi. Subscribe godhaa jechuudha. Subscribe haadha toogii irra fidee kun lamaan kana kan hayyuu toogii irra fidee ni hayyuu ta'an subscribe godhaa fi oo kana daafana. Waa'ee ijoollummaa maal yaada? Kanaaf warra ga'ee eegaa kanneen viidiyoo tokko kan ajaa'ibaatti ni qabdee yaadis. Namni waraana kana dhajiran hin afaan barsiisaa. Nada biyyaa shufeera. Nada biyyaa shufeera. Matuu biliifatuura. Miila karaa dandeera. Na fuudhina hin jajara. Oromiyaa yaadi dafii geessi bira. Magaala baddaa iddoo kan bituu waa gurguraa. Sii walii fiida gargar qajeelcha isaa jaasuraa. Magaala baddaa iddoo kan bituu waa gurguraa. Sii walii fiida gargar qajeelcha isaa jaasuraa. Gumaacha namuu guutu honga kee hoggaa ta'e. Gumaacha namuu guutu honga kee hoggaa ta'e. Sidaadachuun dagatu akka koo haajaa ba'e. Naadaa biyyaa shufeera. Naadaa biyyaa shufeera. Matuu Mudannoo kanaa hedduu namaa baay'ee yeroo hedduu waan nama ijoollee baay'ee arganii jiranii wanni kana namoota hedduu beekamu jechuudha. Wallaahi billahi ajaa'ibee namoota hedduu wanni kanaatu ni mudatti namni tokko tokko immoo kana kan ta'u hin namoota hedduudhaatu waan akkanaa eegee ajaa'ibanii alla maal maal kana maal wanni kun kana nama basanaa jedhanii eeganii ajaa'ibu dhufu. Hanga xumurtaatti kan waan taasise hangaltumaa siin viidiyoon kiyya kanarraa asirratti dhaabbatee guyyaa biraatti iyyuu kaasanii tosollee like, share, subscribe godhaa viidiyoon akkanaa wal qabee rabbi ilaalee isin fiduu ni danda'a hanga xumuraatti kan waan taasise. Okay, lebeelatu like, share, subscribe godhaa.